Hai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Fayyaa keessan nagaadha jirtu. Wanna namatti toluu fi wanna nama gaddisiisu tokko tokko jira. Maalidha? Innis Dr. Rabii jechoota dheengaddaatti Itoophiyaawii ta'uu jedhu kana namni kun kumaatamaan lakkaa'uun Itoophiyaawii ta'uu jennee amanuun hedduu nama rakkisa jechoota jettee. Nuti miti, nuhi miti. Jecha kan keessanaaf nuyi miti, soddootiin keenya iyyuu baay'ee sitti mufatan. Soddootii keenya immoo jechoota isaanii amma afaan jiraadhaa dhageessa, okay? Ayi, biyyeen si'anatu bara. ابو حمار، انت حمار يا كلب، هو صديقي गिर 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 मारे ولا شيء انت भोसड़ी का तो उल्टा। भोसड़ी के? भोसड़ी का तू। بس انت نفسه حمار، احسن من حيوان، احسن من حيوان، حيوان احسن يا حمار، انت كلب. Eeyyengaa kunooti afaan jiraatii dhageessa miti. انت حمار siin jedhani keessa kutanii. Wuy Abiy, akh leesh keessa kuttee? Soddoonni keenya iyyuu انت حمار siin jedhan. Ati hayawaan irraa yaaddan baatu harreedha. Harreen bar sadarkaa qabdi. Sareen farreen isaa ammaa kana keessatti sadarkaa qaban barataniitu jechuudha. Beekumsa qaban sadarkaa namni qabu walitti qaban isa. Wayi anaa nyaatu biyyeen.